Baraniif. Mee nuti iidarraa gallee maal goonaa? Baqattoonni Masrii guyyaa iidaa gale mana isatti maal godhaa? Amma ati gizee galte maal gootaa? Mee gamanumaan daawwattoota keenyaaf dabarsi. Wallaahi gaa akka kijibne biyya tana keessatti amma honga lilbaa irraa fafalee olii godhu jirtu gaa ta biyyaa nu yaadachiisin gaa. Akkami iida guyyaa har'aa tana biyya Ijipti magaalaa Kaayiroo keessatti bifa kanaan salaataa jirra. Mee ati bifa kamiin ilaalta? Bifuma walii ilaalaa jiru kanaan ilaala. Mee nuti akkamii wajjin ilaaluu jirra? Ija lamaaniin. አልፎልናል። በዚህ ውስጥ ሲራጅ አንድ ጥያቄ ጠይቃለሁ። በዚህ ሰዓት በመዳን ቤትና በተለያየ ቦታ በስራ የሚያሳልፉ ወንድሞቻችን እንደዛውም እህቶቻችን አሉ። ለእነሱስ ምን ትላለህ? ለነሱ ያው አለ ሁሉም ነገር አላህ ያለው ነው የሚሆነው እና በሰብርና ትዕግስት ከትዕግስት በስተጀርባው ጥሩ ነገር ስለሆነ አላህ ለነሱም ከይር አስቦላቸው ሊሆን ይችላል። Carter Vine. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiif deebii keenyaaf fayyamtee asitti argamuu keetiif galatoomi. Atilee na gaafachuu keetiif hedduu galatoomi. Durarra maqaa kan keenyu jennu. Sa'aadaa Ibraahim naan jaani. Okay, Saadaa Ibraahim, guyyaa har'aan tana haala kanaan asitti iida kabajuu keetiif maaltu si dhaga'ama? Wallaahi gam tokkoonis nin gammadee gam tokkoonis faamilii biraa fagaadhee asitti argamuu kiyyaaf waluma keessa alhamdulillah. Mee Saadaa, guyyaan kun guyyaa iidaatii, guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuu kanaan obboleen keenya kan bakka dalagaa irraa carraa kana harkatiin, ka carraa asii salaatu hin harkatiin, akkasumas shamarran keenya kan mana madaam jiran, ijoollee dhiiraa bakka dalagaa jiraniif mee maal dhaamtaaf carraa kana warra hin harkatiniif? Wallaahi carraa kana warra hin argatiniif gaa du'aa immoo goonaaf waan biraa waan goonuuf hin qabnu. Warra akkasumattis bo'anii iida kana kabajuu jiraniif baga rabbiin isiniin ga'een jechuun ni barbaada. Warra kaanis rabbiin inshaallah numa dhufan jeeti yaada. Mee Saadaa, gamanumaan ergaa baga singee nama dhaamsa dabarfattuu qabaatte gamanumaan dhaamsa dabarfachuu dandeessa. Duraan dursee uummata musliimaa hundaan warra addunyaarra jiraniif baga isiniin ga'ee jechuu barbaade. Itti aansee immoo maatiyyaa Hadimaa Ibraahim taniin jaaladhuuf akkasumas geeleetiyya hariiroo baga isiniin ga'ee uummata musliimaa hundaanuu baga isiniin ga'ee jechuu barbaade irra deebi'ee. Nee namni siin baga siin geenye jettu namni biraa kaafe hin jiru. Kaafee ni jiranii. Isaan keessaas nama tokko inni sunis as hin jiru. Biyyaan yaani magaalaa tana keessa ala jira isaaniin baga siin ga'ee jechuu ni barbaada. Okay, obboleettii teenya Saadaa, dhumarratti nama biyya tana keessa hin jirre kan maqaa isaa dha'uu hin barbaanneen baga siin gahee jechuun ni barbaaddee jirti. Namni sun yoo kabeetu taate bakkuma jirtutti baga siin gahee obboleettiin teenya Saadaan siin jettee jirti. Si yaada qabu. Okay, Saadaa, guddaa galatoomii interview keenyaaf asitti nu dhuftee asitti interview nu godhuu keetiif galatoomii, ayyaana gaarii siif haa ta'u. Egaa daawwattoota keenya, sagantaan keenya akkuma itti fufeetti jira. Namoota tokko tokko interviewdhaaf yaamnee gaafachaati jirra. Obboleen keenya, gaaffiif deebii keenyaaf nu hayyamtanii asitti argamuu keessaniif guddaa galatoomaadha. Dura irratti maqaan keenyu? Tolchaa. Tolchaa eenyuti? Hussein. Okay, obbo Tolchaa Hussein, guyyaa har'aa kana maaliif asitti argamte? Salaata iidatiif. Okay, akkami iida guyyaa har'aa tana biyya Ijipti magaalaa Kaayiroo keessatti bifa kanaan salaataa jirra. Mee ati bifa kamiin ilaalta? Bifuma walii ilaalaa jiru kanaan ilaala. Mee nuti akkamii wajjin ilaaluu jirra? Ija lamaaniin. Mee Tolchaa, guyyaan kun guyyaa guddaadha, guyyaa kabajaa qabu. Guyyaa kana mee akkamitti ibsita jecha tokkoon? Yaa guyyaan kun guyyaa Iida Arafaati. Uummanni musliimaa ayyaana lama qaba. Tokko ayyaana Iid al-Fitriiti, kun ayyaana lammataati. Inni kun immoo ayyaana isa guddaadha. Uummata musliimaatiif guyyaa gammachuuti. Okay, uummata musliimaa gammachuu uummata musliimaa kana garuu namoonni akka keenya obboleen keenya cinaan bakka dalagatti akkasumas shamarran keenya mana madaamitti carraa kana osoo hin harkatin osoo iidan salaatiin dalagaa dabarsaa jiranii obboleen keenya dalagaa kana dalagaa achirra rakkataa dabarsaa jiran kanaafuu maal dhaamtaaf, mee maal jettaan? Yaa hunduu qooda rabbiiti beeyta. Warri mana dalagaa jirus warri bakka biraa jirus niyyaan tollaaniin wanti hundinuma tola niyyaadha. Rabbi immoo rakkoo baqaa tana keessaa baasee biyya bal'ootti yookaan biyya teennatti nu deebisee yeroo nuti gammachuudhaan waggaa waggaadhaan itti dabarsinu hin dhufa waan ta'eef rabbuma irratti ol eegataniitiin bakkuma jiranitti gammachuudhaan firaa bilbiluudhaan maatii bilbiluudhaan hiriyaa bilbiluudhaan dabarsutu irra jiraataa jedha. Okay, Tolchaa, dhaamsa bareedaa obboleen keenyaaf akkasumas shamarran keenyaaf dabarsitee mee dhumarratti ergaa baga isin hin ga'e nama jettu yoo qabaatte. Ummata muslimaa hundaanuu baga isiniin ga'een jedhaan keessaa adda baasee ebaluun jedhu ani ummanni muslimaa hunduu kun ayyaana walitti qabnu waan ta'eef hunda ummata muslimaa addunyaa kana keessa jiru cufaanuu baga isiniin ga'e jedhaan. Okay, obbo Tolchaa, guddaa galatoomii siin jenna, ayyaana gaarii siif haa ta'u. Asirraa gijee galte maal qaluu deemte garuu? Uummata akka waan qaluu hin qabu. Ayyee, galatoomii siin jenna. Karaa obboleessa keenyaatti isin dabarsa. Obboleessa keenya, duratti maqaa keenya isin jenna. Okay, ani maqaan kiyya Adam Saafii jedhama. Okay, Adam Saafii, mee guyyaan har'aa kuni guyyaa Iida Arafaati. Biyyi jirus Ijipti, magaalaa Kaayiroo keessatti haala kanaan bakka uummanni Oromoo baay'een itti wal geetti Iida kabajaa jirra jechuudha. Mee guyyaa Iidaa kanarraa wanni addaa, wanni ati si ajaa'ibsiise yookaan wanni dinqisiifate yoo jiraate mee maali? Wallaahi, guyyaa iidaa kun guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuu keenya hundaati. Haa ta'uuti garuu an amma duubarran dhufe, bakkee hanqadhee as keessa seenuu hanqadheetiin alatti salaate. Alatti salaatee achiin hin deemne, waan si ajaa'ibu. Keessa seeneetii as keessa wal argaa tana maaltu gaa jedheetuma ijoollee mateena tanaan uummata kanaan wal argee jara duuka taphadha jedhee keessa kan ol seene guyyaa gammachuuti wallaahi. Guyyaa badhaadhinaati. Mee Adam, guyyaa har'aa kana namoota rakkatanii akkasumas namoota qaama miidhamtootaa jira. Namoota kana bifa kamiin gargaaruu qabna? Shabaabonni yookaan dargaggoonni akka keenya iida tana hoo akkamitti dabarsuu qabanii jetteeti yaaddame? Wallaahi, dhugaa dubbatuuf yeroo ammaa kana nama rakkatee karaa irratti baheetiin hin kadhaturra nama rakkatee alatti gabbayeetiin gaafatu saalfatu baay'ata beeyta. Kanaaf nuti ebeluu eegelu maali osoo hin jenne, osoo keessa isaan wannoon hubatin dhayidhee nuti itti dhiyaanneetiin hin qarqaaruudha, wajji dabarsuudha. Even deemnee mana deemnee namoonni tokko tokko waamtellee akkasitti hin dhufne jira. Deemtee hojii harkiftee fiddee hojii taphatteetiin hojii dabarsita jechuudha namoota akkanaa kana. Ka rakkate bakka itti bakka inni rakkatetti dhayitee qarqaarta. Ka qaamaa miidhamaa achumatti bakka inni jirutti qarqaarta. Dandeettuu fiddee manaan galtee hojii dabarsita. Akkanumatti hojii dabarsuudha. Okay, Adam, mee dhumarratti ergaa baga singee nama jettu yoo qabaatte gamanumaan dhaamsa kee dabarfadhu. Wallaahi, jalqabatti hundi keessan ummanni musliimaa addunyaa irratti argamtan, hordoftoonni Carcar Vine, akka jirtanii bakka jirtanitti nagayni keessan isiniif haa baay'atu, baga isiniin ga'e isiniin jedha. Itti aansee maatiidhaan kiyyaa kullii keessaniinuu baga isiniin ga'e isiniin jedha. Okay, Adam, guddaa galatomii, guyyaa gaarii, ayyaana gaarii siif haa ta'u. Ayyaa, Adam kiyya, galatoomi. Hordoftoota keenya, sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Namoota tokko tokko yaamnee gaafiif deebii godhaati jirra. Ammallee nu faana turaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafiif deebii keenya hayyamtee bakka kanatti nuuf argamuu keetiif guddaa galatoomi. Isinis hedduu galatoomaan isinin jaa. Mee Fu'aadee, guyyaan har'aan tanaa guyyaa iidaa, guyyaa Iidal Arafaati. Guyyaa Iida Arafaa kana mee jecha tokkoon akkam jettee ibsita? Wallaahi, keessaafuu bikki nuti jirru kun biyya baqaati. Wallaahi, nuuf guyyaa haalaan hundarra caalaadha jechuudha. Mee Fu'aadee, guyyaa kana guyyaa hundarra caalaa jettee ibsiteeti jirta. Mee ati namoonni baay'een nashidaan si beekanii, guyyaan kunis guyyaa iidaati. Mee asumaan hordoftoota Carcar Vine akka si baraniif akkasuma akka itti bohaaraniif nashidaa takka, nashidaa iidaa takka irra buusifme. Ayyee, galatoomi gaa, nashidaa yeroo dhiyoo tamaam mataa wal ta afaan Amaariffaarraa gama afaan Oromoo hiine takkaa jira. Saniin isin affeera. Bismillah. السلام عليكم، السلام عليكم، تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم، السلام عليكم، تقبل الله منا ومنكم. الحمد لله nuuf dhufe inni guyyaan tokkummaan itti gammannu, aalii fi ollaan walitti qabamne galata rabbiif shukrii galfannu, shukrii galfannu. Haqabu kan qabneef waan qabu kanne iidaa kabajnaa gammachuu harkanneen, xiqqaa guddaanis dhiiras dhalalleen seera shari'aa gunnee argamne, gunnee argamne. Salaata iidaaf taqabbalallaa muslimni bahee minnaa wa minkum iddoo sakkattis taqabbalallaa salaatee galee منا ومنكم. السلام عليكم، السلام عليكم، تقبل الله منا ومنكم. Yaa salaam, yaa salaam, way sagalee, way sagalee. Mee egaa obboleessi keenya Fu'aad Nashiidaa tana fakkaattu qilleensa irra isin oolchuudhaaf qophaa'eet jira. Akkasumas hamilee teessanii fi akkasumas jajjabina keessan barbaada. Gamanumaan hordoftoonni Carcar Vaayinis nama taalantii guddaa qabuu fi akkasumas dandeettii ajaa'ibaa qabu akka bartan isiniif dhaamna. Mee dhumarratti nama ergaa baga isin ga'e jettu nuu qabaatte Fu'aadoo gamanumaan dabarfadhu. Hedduu galatoomi. Duraan dursee egaa musliimotaan addunyaa irratti argaman hunda baga guyyaa idaa kanaan isiniin geenja. Itti aansee faamilii kiyya biyya jiran guyyaa idaa kanaan baga isiniin geenja. Isinillee akkasumattuu Carcar Vaayin baga guyyaa idaa kanaan isin geessin. Okay, Fu'aadee, guyyaan har'aan tanaa guyyaa gaarii, guyyaa gammachuu akkasitoo siif hawwinaa. Guddaa galatoomii isin jennaa, baga isin ga'e ammallee irra deebi'uudhaan. Egaa hordoftoota keenya, sagantaan keenya haala kana fakkaatuun deemaatii jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafiif deebii keenya hayyamtee bakka kanatti nuuf argamuu keetiif guddaa galatoomii. هيا قلتهم عسين الله. Maqaa kan keenyu haa jennu? نادية مراجن عندنا. Okay, Naadiyaa Umaraajii, guyyaa har'aan tanaa biyya Egypt magaalaa Kaayiroo keessatti haala kanaan Oromootaa fi akkasumas sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiranii waliin bifa kanaan ida kabajuu keetiif maaltu si dhaga'ama? إذا حالا كان كبجو هي هدو دسنا جيجرا أمة مسلمة هم بكجرنتي عيد مبارك تين جرا. Okay, obboleettiin teenya Naadiyaan bakka jirtanitti uummata musliimaa cufaan Iid Mubaarak isiniin jettee jirti. Mee Naadiyaa, obboleen keenya kan bakka dalagaa jiran, shamarran keenya akkasumas ijoollee dhiiraa bakka dalagaatti carraa iida salaatuu sababa rakkoo jireenya biyya namaatiif hin harkatin kana maal jettaan? Osoo biyya isaanii jiraatanii dalagaa feetellee taatu dhaabanii akka salaatan ni beekta. Mee isaan kun faraqaa qoonqootiif jecha, faraqaa lubbuu isaanii takkisi jiraachisuuf jecha carraa kanatti hin fayyadamin yookaan iida kana dhufanii salaatanii ati mee maal jettaan? Yaa namni kamiyyuu jireenyi biyya namaa ni ulfaata. Haa ta'u, akkumatti jiranitu jirudha. Uumamti isaaniifillee rabbiin haa gargaaruuni. Uumamti tana keessaa numa baanaa, uumamti khayrumaaf takka illeenu inshaallah. Gammachuu keenya gaa isaanillee akka silaa dhufanii nu cinaa dhaabbatanii das nu jaa ture. Yaa jireenyi biyya namaa hedduu ulfaata, bakka jiranitti nageetti haa ta'u uumamti. Obboleettiin teenya jireenyi biyya namaa hangam takka akka jabaatu, hangam takka akka ulfaatu gabaabsitee nuuf himtee jirti. Rakkoon biyya namaa rakkoo hangana jaamtuu miti. Fuuldura yooniif yeroo qabaanne kan wal agarsiisnu yookaan bifa diraamaatiin mul'isnu ta'a. Mee Naadiyaa, dhumarratti nama dhaamsa dabarsituuf yookaan nama ergaa baga siin ga'e jettu noo qabaatte gamanumaan dabarfadhu. Hai, nama hundaa, nama Oromoo hundaa, baqattoota hundaa warra Ijiptii keessa jiran Eid Mubarak, baga isiniin ga'e, Islaamoota hundaanuu baga isiniin ga'e jechuu barbaada. Obboleettii tiyya Naadiyaa, atillee baga siin ga'e, guyyaa gaarii, Eid Mubaarak siin jenna. Rahmatullahi wa barakaatu, obboleessa keenya. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafiif deebii keenyaaf nu hayyamtee bakka kanatti argamuu keetiif guddaa galatoomii siin jenna. Hayyee, galata irraa fa'a. Mee obboleessa keenya, maqaa kee eenyu sinaa jennu? An Jaatanii Abdii yookiin Ayyuub jedhama. Okay, Jaatanii Abdii, guyyaan kuni guyyaa Iida Arafaati. Guyyaan Iida Arafaa guyyaa addaati. Ati immoo guyyaan Iida Arafaa siif maali, akkamitti ibsita? Anaaf guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Guyyaa muslimni hundi waggaatti gammachuu isaa walitti dhufuun bakka tokkotti ibsatu. Kanaaf guyyaan kun guyyaa addaati. Anaaf guyyaa gammachuu guddaati. Mee Jaatanii, obboleeyyan keenya kan jireenya baqaa keessatti hidhamanii mana hidhaa jiran, akkasumas kan yeroo tana bakka dalagaa jiran, akkasumas shamarran keenya kan guyyaa iidaatiin mana madaam hojjetaa jirantu jira. Isaan kanaafoo maal jettaan, maal dhaamtaaf? Isaan kunis wanti hunduu qormaata beektaa, rabbi yoo sitti kenne duuba bal'oo jira. Kan mana hidhaa jirus, kan mana dalagaa jirus bor bal'oo san caaltutti bahuu waan danda'aniif obsa rabbi isaanii haa kennu, akka obsan gorsuu barbaada. Homaa itti dhagamuu hin qabu. Yeroo biraa san caalatti dabarsuu gammachuu akka danda'an maatii fi hiriyoottan isaanii waliin beekanii obsuu qabu. Gaa nu hiriyoonnii fi uummanni musliimaa guyyaa kana du'aa isaanii gochuu fi qabna. Keessattuu namoota mana hidhaa jiru kanneeniif du'aa yaadachuun barbaachisaadha. Baga isin ga'e jechuun ni barbaada walumaa galatti hundaa. Mee Jaatanii, gamanumaan gaafii biraa si gaafadha. Guyyaa har'aa guyyaa Iid Arafaa kana keessa waan haalaan dinqisiifatte yookaan waan haalaan si ajabsiise mee maaltu jira? Guyyaa kana ana baay'ee na dinqisiise, wanti na dinqisiisu biyya keenyatti injifannoo jira. Ayyaana kana duraan akkanaa miti. Namoota mana hidhaatu jira, musliimni sababa amantaatiin hidhamee mana hidhaa ture jira. Har'a garuu hunduu gammadee waliin bakka bakka deemee wal ziyaaree akkasitti dabarsaa jira. Kanaaf kun anaaf gammachuu guddaadha. Baqataan biyya baqaa keessa jirulleen akkatti kun waliin gammadee ayyaana gaarii dabarsaa jira. Osoo jiruun baqaa hunda hagas hunda itti nagamin jechuudha. Kanaaf gammachuu guddaa natti dhagama. Mee Jaatanii, gamanumaan dhumarratti ergaa baga siin ga'e nama jettuun yookaan ergaa kan nama dabarsituuf qabaatti gamanumaan dabarfachuu dandeessa. Egaa musliima hundaanuu, uummata amantaa islaamaa hundaanuu baga isiniin ga'e jechuu barbaada. Akkasuma hiriyoottanii fi maatii koo hundaan baga isiniin ga'e jechuu barbaada. Atis baga geette. Okay, Jaatanii, guddaa galatoomi isin jenna. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaa kee eenyu haa jennu? Ani Salim Umar. Okay, Obbo Saalim, har'a guyyaan kun guyyaa kabajamaa, guyyaa ulfaataadha. Guyyaa kanaan baga isin geessin jecha asumaan gaafii takka takka si gaafachuun barbaada. Ayyee. Mee guyyaa har'aa kana bifa kamiin ilaalta? Bifa namni ilaaluun ilaala. Hakeemi fakkeenyaaf. Jechuun ayyaana kana nama harka qalleeyyii yookiin nama waan qabne gargaaruudhaan, nama dhukkubsate ammoo deemanii gaafachuudhaan bifa kanaan dabarsa. Okay, Saalim, yaadni kee gaariidha. Meegaa guyyaa har'aa kana nuti akkana walitti qabamnee biyya namaa keessatti bifa kanaan dabarsaa jirra. Akkasuma obboleeyyan keenya guyyaa kana kan bakka dalagaa dabarsan, akkasumas shamarran keenyas kan mana madaamitti bifa addaatiin rakkataa hojii hojjetaa dabarsantu jira. Isaan kanaafoo maal dhaamtaaf, maal jettaan? Duraan dursa baqattummaa keessa jiraattee akka obboleessaa, akka obboleettii, akka haadhaa, akka abbaa waliin ta'anii dabarsuun hedduu waan namatti toluudha. Akkuma argitu kana nu baqattoota, garuu baqataa jedhanii ofirraa nu hin darbine. Numa wajjin ta'a, numa wajjin ciisaa, numa wajjin taa'aa, numa wajjin nyaata, nu wajjin dhugaa, salaata nu dabarsanii. Akkasuma ijoollee hiriyoottan keenya mana dalagaa keessa jiran, guyyaan yookiin jiruun tun kara ofii deemte nama ooftii, kara namni jedhee duuka hin deemtu. Haa ta'uutii ima danda'anii gaafa Rabbi jedhe keessaa nama baasanii, Rabbi irratti shukrii galfatanii, Rabbi irratti hirkatanii keessaa ni bahanii. Hin yaaddahinaa, baga itti isiniin gahe jechuun ni barbaada isaanillee. Okay, Saalim, atillee baga siin gahe, galatoomi. Okay, kabajamtoota hordoftoota keenya, sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Sagantaa namoota tokko tokko yaamna interview godhaati jira. Obboleessa keenya Saalim bifa kanaan interview goone jira. Gara nama itti aanutti ceenaa jechuudha. Barakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee gaaffii deebiif nu fayyamtee sitti argamu keetii guddaa galatoomi si jenna. Ulfaadhu. Mee maqaan kee keenyu? Guyyee. Okay, Guyyee, mee guyyaan har'aa kun siif maali? Guyyaan har'aa kun hedduu guyyaa gammachuudha, guyyaa hundarra caalu anaaf. Mee Guyyee, uummata Islaamaa addunyaarra jiraniif hoo maal dhaamtaaf, hoo maal jettaan? Dhaamsi an dhaamuuf, wallaahi baga isiniin ga'e ilmaan Oromootii fi keessattuu ilmaan Oromoo, uummanni Musliimaa addunyaa kanarra jirtan hundumti keessaniyyuu iida gaarii, iida gammachuudha, iida milkiidha, iida itti baqanii jiraami. Raaheessan. Iida akkasii isin haa ta'u jechuu barbaada. Mee Guyyee, gaaffii dhumaa si gaafadha, asirraa gizee galtee amma maal gootaa, hudiyyaa maal qaluu deemta? Wallaahi mee ni jiraami. Jaartii tiyya mana jira laa, jaartii tiyya wajjin. Taphaa fi kana kana ni jiraami. Tiraasii wal darbannee akkasitti guyyaa gammachuuti gaa yaaboo. Guyyee, guddaa galatoomee. Dhumarratti dhaamsa nama baga siin ga'een jettu yoo qabaatte ergaa gamanumaan dabarfadhu. Wallaahi namni an baga siin geechuu ni barbaadu haadha manaa tiyya Bisii jedhamti. Itti aansuudhaan saahiba kiyyaa fi obboleessa kiyya Jaatanii Abdiiti. Akkasuma ilmaan atiis caala callaa baga siin gahe. Walumaanuu baga nun ga'e, guyyaa gaarii siif haa ta'u, Iid Mubaarak irra deebi'uun siin jenna. አይ ገለቶማ። Okay, እዚህ ጋር የምናደርገው ጥያቄና መልስ በአማርኛ ይሆናል። ወንድማችን እዚህ ጋር ይገኛል። ስምህ ማን ይባላል? ስራጅ ኑረዲን ይባላል። Okay, ስራጅ ኑረዲን፣ ዛሬ ቀን በዚህ ተገኝተ ይህን የመሰለ በዓል ኢድ ከወንድሞች ጋር በማክበር ምን ይሰማል? በመጀመሪያ ፈጣሪን አመሰግናለሁ። ሲቀጥል ደግሞ ለዚህ ለታላቁ አመት በዓል በሰላም ስላደረሰን እንደገና እንትን እላለሁ። አልሐምዱሊላህ ማለት እፈልጋለሁ። ሲቀጥል ይህንን አመት በዓል፣ ይህንን አረፋ የተቸገሩትን በመጠየቅ፣ ትላልቅ ሰዎችን ያሌላቸውን ከኛ አሁን እኛ እንደፈለግን ልናሳልፍ እንችላለን። ከኛ በታች ያሉትን ደግሞ መመልከት መቻል አለብን። ትላልቅ ሰዎችን፣ ምስኪኖችን፣ የቲሞችን ሄደን በመዘያየር፣ እንደዚሁም ተጣልተንም ከሆነ ሄደን አፉ ብለን አንድ ላይ ሆነን በማሳለፍ እንደምናሳልፍ ላስተላልፍ እወዳለሁ። Okay, ወንድማችን ስራጅ አሪፍ መልእክትና በጣም ጥሩ message ያለው መልእክት አስተላልፎልናል። በዚህ ውስጥ ስራጅ አንድ ጥያቄ ጠይቃለሁ። በዚህ ሰዓት በመዳም ቤትና በተለያየ ቦታ በስራ የሚያሳልፉ ወንድሞቻችን እንደዛም እህቶቻችን አሉ። ለነሱስ ምን ትላለህ? ለነሱ ያው አለ ሁሉም ነገር አላህ ያለው ነው የሚሆነው እና በሰብርና ትዕግስት፣ ከትዕግስት በስተጀርባው ጥሩ ነገር ስለሆነ አላህ ለነሱም ከይር አስቦላቸው ሊሆን ይችላል። ድንገት ያው ሳይመቻችላቸው ከመዳም ቤት ሳይወጡ ቀርተዋሉ። በትዕግስት ትዕግስት እንዲያደርጉና ዱዓ እያደረጉ አላህ የተሻለ አስቦላቸው እንደሆነ በማሰብ ራሳቸውን እንዲያጽናኑና ራሳቸውን ሰብር እንዲያደርጉ አስተላልፋለሁ። Okay ስራጅ፣ በጣም ነው የምናመሰግንልን። መልካም ኢድ ይሁንልን። መልካም በዓል። Okay. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafiif deebii keenya hayyamtee bakka kanatti nuuf argamuu keetiif galatoomi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Isinis afeeruu keessaniif galatooma. Mee obboleettii teenya, maqaa kan kee eenyu siin jaan? Sanii Adamin jaama. Okay, Saniyaa Ahadam, guyyaa har'aan tanaa bakka kanatti bifa kanaan iida obboleeyyan kee akkasumas sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiran akkasumas lammii biyya jiraatu biyya Egypt magaalaa Kaayiroo ti wajjin bifa kanaan iida kabajuu keetiif maaltu si dhaga'amame? Haalaan gammachuun na dhaga'ama. Mee Saniyaa, guyyaan iidaan kun siif maali yookaanuu akkam jettee ibsita? Yani akkanti ibsuun beeku, garuu naaf hedduu yani guyyaa gammachuu gooteeti. Okay, Saniyaa ishiidhaaf guyyaa gammachuu ishiitii akka jettee ibsatu hin beektu. Mee Saniyaa, obboleeyyan kan kee bakka adda addaa jiraniif, namoota rakkatanii sa'a cinqii keessa jiraniif, akkasumas namoota biyya baqaa jireenya biyya baqaa keessatti rakkachaa jiraniif waan dhaamtuuf. Warri biyya yani obboleeyyan kiyya ka biyya jiru, Eid Mubarak, baga isiniin ga'e. Ka dhukkubsate Rabbi haafiyu, ka rakkate rakkoo keessaa bahu, nuti illee Rabbi baqattummaa keessaa nu haa baasu. Mee Saniyaa, mee asumaan daawwattoonni addunyaarra jiran akkasumas daawwattoonni Carcar Vine hammeenya biyya namaatii fi hangam takka biyyi namaa badduu akka taate akka baraniif, mee biyyi namaa maali, akkamii, hammeenya biyya namaa akkamitti ibsitaaf? Biyyi namaa biyya namaati. Yani biyya nam biyya ofiin ga'u ni ulfaata, garuu naaf akkam akkan jeebsu. Egaa. Okay, Saniyaa, guddaa galatoomi siin jennaa. Mee dhumarratti ergaa baga siin gaaniin nama jettu noo qabaatte gamanumaaf dhaamsa dabarfachuu dandeessa. Uummata musliimaa hundaafuu Eid Mubaarak, baga isiniin ga'e, saahibota kiyyas hunda isaaniitu. Okay, Saniyaa, guddaa galatoomi siin jennaa. Ida gaarii akkasiif ta'u hawwinaa, nagayaatti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafiif deebii keenyaaf nu hayyamtee asitti argamuu keetiif guddaa galatoomi. Isinilleen galatooma naaf. Mee duraarratti maqaa keenya isin haa jennu? Maqaa kiyya Ramadaan naan jaan. Ramadaan Abdallah. Okay, obbo Ramadaan Abdallaa, guyyaan har'aa kun siif maali? Ija tamii ilaaltoo? Guyyaan har'aa kun guyyaa kabajamaadha. Guyyaa naaf gammachuuti. Akka musliima addunyaarra argaman hundaafu naaf gammachuuti yeetii yaada. Mee guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuu, guyyaa guddaa, guyyaa Iid Arafaati. Guyyaa Iid Arafaa kana namoonni akkamitti akka dabarsan dhaamtaaf? Nammu gaa akka gammachuun dabarsanii, istighfaara godhanii, gartee takbiirtaa gizee salaatan hunda akkuma rabbii isaanii faarsan. Kanuma kanaan dhaamaa fi Mee guyyaa har'aa guyyaa Iid Arafaa kanaan namoonni carraa kana hin argatin, akka keenya dhufanii salaatuu hin dandeenye hedduutu jira. Gariin mana hospitaala dhukkubsatee ciisee jira. Gariin bakka dalagaatti obboleen keenya masnaatti jiranii. Gariin akkasumas obboleen keenya shamarran sa'a tanaan guyyaa kanaan kan salaatu jiru, warri dalagarra jiru illee ni jira. Mee waan namoota rakkoo fi cinqii akkanaa tana keessa jiraniif maal dhaamtaaf, maal jettaan? Kuni carruma jiruu baqaa kanaatu nama muda. Isaanis yoo hin hojjenne hin nyaatanii hin jiraatan. Garuu garaagarummaatu jira. Amma nutiif jiruu baqaa keessatti inni fi biyya keessatti garaagarummaa guddoo qaba. Maaliif, haadha abbaa keenyaan nu bira jira, haalii hundaa jira, ni gammanna, ijoolleellee bikkatti taphattuutu jira. As garuu idde salaattee gizee galle numa rafuu, galgala ka'uu, waanuma kana garaagarummaan isaaniitiif kanuma. Jara saniis gaa rabbii irraa haa jijjiiruun jaa. Warra akkasii rabbii karaa carraa waan dhufaniif guutee fi biyya sadaffatti akka biyya isaaniitti deebi'anii haalii isaaniitti wajji akka gammadaniin godha, kanumaan dhaamaaf. Mee Rammee, dhumarratti ergaa baga singee nama jettu yookaan ergaa dabarsitoo qabaatte gamanumaan dabarfadhu. Wallahi egaa dhaabbaa kiyyaa, warreen biyya jiru, saahibbootan kiyya hunda mara kanaasan hin jiru, warreen ala bikka on the world bikka hunda jiraniif baga ittiin siin gahee, guyyaa Iid Alaadaa guyyaa kabajamaan ja'anii, galatooma isin. Atileen galatoomii Rammee, Iid Mubaarak sin jenna, galatoomii irra deemuudhaan. Allahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffii deebii keenyaaf fayyamtanii asitti argamuu keessaniif guddaa galatoomaadha. Isinillee nu gaafachuu keessaniif galatoomaadha. Mee durratti maqaan keenyu? Waan kiyyaa Mokshee yookaan Faamii Daanjaanii. Ati hoo? Shamsuun an jedhan. Ati obboleessa keenya? Amiir. Mee guyyaan har'aa kuni guyyaa Iid Arafaati, mee bifa kamiin ilaaltan isin? Wallahi guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti. Guyyaa uummanni baqataan hundi walitti dhufee bakka takka wajji salaatee itti wal ga'ee, namni hundinuu itti wal harkee, Oromoon illee heddummina isii if agarsiistee itti gammadduudha. Wallahi akka guddatti, akka wallahi haalaan gammachuudhaan ilaala guyyaa kana. Mee har'aan tana egaa biyya Masrii magaalaa Kaayiroo keessatti bifa kanaan iida kabajaa oolleeti jira. Namoonni biraa, namoonni addunyaarra jiran haala jiruuf jireenya Masrii kana akka baraniif, mee nuti iidarraa gallee maal goona? Baqattoonni Masrii guyyaa iidaa gale mana isaatti maal godhaa? Amma ati gizee galte maal gootaa? Mee gamanumaan daawwattoota keenyaaf dabarsa. Wallahi gaa akka kijibne biyya tana keessatti ammoo galee lubaan rafa malee olii godhu jirtu gaata biyyaa nu yaadachiisin gaa. Amma biyya tanatti namuu galee rafa. Halkan isaanii beektee guyyaan isaanii halkanii biyya tanatti. Kanaafuu namus kaanis faxara nyaatuuf nyaatee kaanis jaartii gargaaru gargaaree biyya tana beektee gaa nama waliin himi akkasitti bakka gaa boodani beektaa gaa maaliin jee hima gaa waan caqamaan sanii jira. Ayyee, hordoftoota keenya, akkuma obboleessi keenya jeetti biyya kanarraa akkuma idarraa galetti namni ni rafa waan ajaa'ibaati. Namoonni addunyaarra jiran haala jiruuf jireenya Kaayiroo yookaan Ijipti akka baranii fi obboleessa keenya mee dhumarratti ergaan dabarsitu yookaan ergaan baga isin hin gee nama jettu yoo qabaate gamanumaan dabarfadhu. Wallaahi, baqataa Oromoo hundaa'u kan Kaayiroo keessa jiru hundaa'u baga iida soomanaa kanaan isan iida Arafaa tanaan isan geenye jaanii isan hundinuu galatoomaa, waan nu gaafataniifis galatoomaa. Okay, galatoomii. Mee obboleessa keenya Shamshuu, guyyaan har'aa kun guyyaa iida Arafaati. Akkuma anaa fi ati dirree tana dhufnee salaannetti namoonni baay'een kacarraa kanaan harkatiin ni jiranii. Kan yeroo tana hospitaala siree irra ciisan, akkasumas kan yeroo tana sa'a tana mana madaam dalagu jirtus obboleettiin teenya numa jirti. Akkasumas kan yeroo tana bakka dalagaa yookaanuu faabrikaalee adda addaa keessa dalagu jiru ni jirani. Obboleeyyan keenya carraa kana hin harkatiniifoo maal jettaati? Dhugaadha, obboleeyyan keenya ka carraa kana wajji argannee asitti iidan godhin baay'ee jira. Ka akka tasaa ta'e iida dabarte hojii iida goonee yeroo ammaa addunyaa kanarra lubbuun hin jirre hedduutu jira. Kanaafuu ka du'eefillee Rabbi rahmata haa godhuufiif, maaliif maatiif firaa jajjabeessu jechaadha. Warra hafanillee haaluma jireenyaati gaa, haalli jireenya baqattummaadhaa tana qaba. Maaliif jennaan jireenyi baqattummaa jechuun qabsoodha. Qabsoo tana jireenya kana injifachuuf namuu waan danda'u godha. Namuu haalli mijaa'eef immoo walga'eet bakka jirutti akkatti wajjin gammadee wajjin bohaaree godha. Kammoo wajjin jire kaan ka bakka dalagaadha, dhalallee haa ta'u dhiirallee haa ta'u hundinuu bakka dalagatti godhanii hundaafuu bakka jiranitti baga isiniin ga'e, ayyaana gaarii, ayyaana gammachuu isinii haa ta'u jennaan jechuudha. Obboleessa keenya Shamshuu, galatoomii. Mee ergaa baga isiniin ga'e yoo qabaatte asumaan dabarfadhu. Walumaa galatti musliimoota addunyaarra jiran uummata Oromoo dabalatee jechuudha. Ayyaanni barana ayyaana gammachuu, ka jaalalaa, ka tokkummaa, ka bilisummaa Rabbi isin haa godhuun jaa, galatoomaa, ulfaadhaa. Galatoomii. Mee obboleessa keenya Amiir, guyyaa har'aan tanaa haala kanaan Ijipti, Masrii, Kaayiroo keessatti bifa kanaan ida dabarsaatii jirra. Mee ati akka nama tokkotti ida tana maal laaltaa? Garaagarummaan ida tanaa fi ida biyyaa hoo maali? Hedduu gammachuudha qabna. Guyyaan iidaa kun guyyaa kabajamaa, guyyaa guddaadha. Haala gaariidhaan, haala oowwaadhaan salaannee dabarsinee jirra. Garuu wanni biyyaa fi biyya namatti garaagarummaa qabu, biyya kee aalii wajjiinii uummata keetii wajjiinii dabarsitaa, as biyya namaa akka lubbuu keetii akka ati feetu dabarsuu hin dandeessu. Amma kaanee galleetuma rafneet booda xiqqoo barcaati xiqqoo takka tatteenya silaa biyya ta'e amma sa'a tana ziyaaraa deemtaa, ollaa deemtaa, waa meeqa laaltaa. Ati waa hundaafuu alhamdulillah alaa kullu. Mee obboleessa keenya Amiree, obboleessa keenya Amiree, waan si dinqisiise, waan si ajaa'ibsiise guyyaa har'aa kana keessatti wanni agarte yoo jiraate mee gamanumaan daawwattoota keenyaaf dabarsiif. Yaa, wanni na dinqisiise, wanni na ajaa'ibsiise guyyaa har'aa yoo jiraate, yoo saahiba keenya tokko, obboleessa keenya gaa akkuma tasatti isaa karaa deemuun biyya baqattummaa tun akka feete nama gooti. Silkii isaadhaa hanga nam shaniin godhanii harkaa fuudhanii, wanni sun hedduu biyya namaa taachi jiraachuu keenya nu dhaga'ameeti. Hedduu nu dinqisiifachiisee, namni dura ga'us hin jiru. Wanni takkas hin jirtu, santu na dhaga'ame har'a. Obboleessa keenya Amiree, galatoomee siin jennaa. Mee dhumarratti ergaa baga siin ga'ee yookaanuu dabarfachuu barbaadde gamanumaan dabarfadhu. Obbo Caalaa fi abbo kaameeraa keenyas nu qarrasaa jiru baga isin hin geessinu maanu carcarfiinee akkanuma jabaadhaa nu jiraadhaa, isin jaalannaa, warra biyyaatis baga isin hin geessu keessan. Okay, Amiree, si jaalana gista kamee Shamsuu, dhumarratti gaafii takkan si gaafachuu barbaada. Mee namoonni biyya adda addaa akkasumas biyya Arabaa, biyya Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa jiran hammeenya biyya kanaa akka baraniif, akkasumas namoonni biyya jiran hammeenya biyya kanaa akka baraniif mee bifa kamiin hammeenya biyya baqaa ibsitaaf? Dhugaadha, biyyi baqattummaa tamuu biyya walirra wayyaa haa qabaattu malee biyyi baqattummaa takkallee nu gaariidha miti, biyya ofii hin geessu. Haa ta'u malee haalli biyya kana jiru yeroo rakkoon sirra ga'e haalli itti ati dheeyxee itti dhimma kee fixatu tokkoffaa afaan beekuun rakkoodha. Afaan beekuu dhabuu kana wanni nu miidhe. San irraan dabalatee immoo haalli biyya kana jiru hedduu ulfaataadha. Yeroo rakkoon takka sirra geesse yoo deemtee achitti waajjira poolisiidhaa dheeyxee himatte, haalli itti uummata qabiinsa isaan sii qaban illee xiqqoo ni ulfaata. Kanaafuu walumaa galatti hedduu ulfaataadha, gartee namni keenya hanga dandeetti ifeeguma wanni godhuu dandeenyu malee sanii achi haalli baqattummaa biyya kana keessa jiru keessattuu hanga beenutti haalaan ulfaataadha. Haalli hojjetanii jiraachuu. Haalli hojjetanii jiraachuu suni waan beekame, deemtee guyyaatti sa'a 12 hojjetta, maallaqa xiqqaadhaan hojjetta. Sanirraan wanni isaan sii kafalan immoo waan faxara yeroo takkaas hin binne jechuudha. Saniifuu. Dhalaas ta'ee dhiirrilleen haalli biyya sana dalaganii itti jiraachuudha hedduu ulfaataadha. Namni keenya gartee sila wal gargaaree wal cinaa dhaabbatee rakkataa rakkoo baasuun jiraachuu baatee, beelaa beela baasuun jiraachuu baatee, wal cinaa dhaabbachuu baanne, haalli biyya kana itti jiraannee gallu hedduu ulfaataadha jechuudha. Sanuu namni keenya hanga dandeetti wal gargaaree, haa xiqqaatu haa guddatu, waan argate wal danda'ee wajjin jiraata. Kanaafuu uummanni keenya warri wal gargaaruufis haa galatoomaniin jaa, aadaa san hin barre immoo aadaan wal gargaaruu aadaa Oromooti akka baran gamanumaan dhaamsaan dabarsaaf jechuudha. Obboleessi keenya Shamshuun ergaa guddaa, ergaa gaarii, ergaa hedduu bareedaa ta'e akkasumas rakkattootaa fi akkasumas baqattoota biyya adda addaa keessa rakkachaa jiraniif dabarseeti jira. Hedduu galatoomaadha, ulfaadha. Isin jaalannaa, galatoomaa, Eid Mubaarak isin jenna, galatoomaa. Biyyarraa hin bahin ajii jira Amiireen. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaa keenyu haa jennu? Maqaan kiyya Amaan Hussein naan jedhan. Okay, obbo Amaan Hussein, har'aan tanaa bifa kana fakkaatuun biyya Egypt magaalaa Kaayiroo keessatti iida dabarsaa jirta. Mee maaltu si dhaga'ama? Wallahi gammachuu guddaan na dhagama. Hedduu irraa gammadeetiin jira. Mee obboleeyyan kee kan biyya adda addaa keessa baqaan dabarsaa jiranii, akkasumas kan yeroo tana mana dalaga dabarsan shamarran keenya, akkasumas dhiira keenya bakka dalagatti ka carraa iida tana salaatuu hin harkatanii jira. Obboleeyyan keenya kanaafuu mee maal lamtaaf, maal jettan? Wallahi tun waanuma jiruu baqaa keessa jirtu. Hundaafuu warra baranaa kan bara egeree jedhaani, kan bara hedduu kan irraa milkaa'an, bakkuma jiranitti keerii yoo niyyaa yoo tolan wanni hundi nuun taati, niyyama toluudha jedhaan. Okay, baga siin geessin jenna, gamanumaan nama baga siin geenye itti dabarfachuu barbaadoo jiraate. Muslima muslimtitti hundaaniyyuu jedha, baga Rabbi nu maraa waliin ittiin nu ga'e jedhaani. Okay, galatoomi siin jenna. Guyyaan kun guyyaa idaa, guyyaa kabajaa, guyyaa ulfaataa, guyyaa addaati. Guyyaa namoota baay'een itti wal arkan, guyyaa namni adda itti wal arku, guyyaa namoota haaraan itti wal baratu, guyyaa gammachuu, guyyaa addaa gammachuun honga hin qabne sitti dhaga'amu, akkasumas obboleeyyan islaamaa cufni ka wal loleen, ka walitti aaree guyyaa dhiifama itti wal gaafatu jechuudha. Guyyaa namni namarra deemee itti wal ziyaaru, itti wal gaggaafatu jechuudha. Gamanumaan dhaamsa kiyya dabarfachuun barbaada. Obboleeyyan islaamaa cuftii addunyaa irratti argamtan, guyyaa kana sababeeffachuudhaan rakkataa keenya rakkoo adda addaa keessa jiru rakkoo keessaa baasuudhaan, akkasumas namoota xiinsammuu yookaan rakkina saayikooloojii qaban hojii dhiyaattanii taphattanii akka isaan namatti makaman gootanii isaanillee gargaaruudhaan, akkasumas namoota mana hidhaa akkasumas dhukkubsatanii hospitaala jiran dheeyxanii gaafachuudhaan, akkasumas guyyaa kana akka addateen walitti qabamtanii koflaa fi gammachuu fi taphaan akka dabarsan isiniif dhaamaa, galatoomaa isinin jecha, sagantaaleen keenya kan biroo itti fufaa, turtii gaarii. By the way, gamanumaan chaanaala keenya kana ni seentan, ni ilaaltan, namni 100,000 20,000 ni ilaaltanii sigalee isin subscribe isin gootan nuuf faayidaadha, akkasumas isiniifis immoo maatii keenya taatan, faamilii keenya taatan, subscribe gochuu hin dagatinaa, akkasumas like, share, comment gochuu hin dagatinaadha. Isin jaalannaa, galatoomaa, Eid Mubaarak, ida gaarii isiniif.